Adite gameetu ijabbaata bakka achumaan hafeera erga waalamee hin qawwadaniitu daangaatti godhu turan. Garuu Yesuus yaada isaanii sana diiguuf kan inni ture. Yaada kam warri Yihuudootaa sun namni gaafa du'e guyyaa sadii booda hin ka'a waan jedhan waan amananiif hafuurritti deebi'ee ka'uu danda'a waan jedhaniif hamma guyyaa sadiitti neef. Yesuus immoo kaayyoo karoora isaanii sana diiguu waan barbaadee fi calluma ga'een turee jedhe. Isa booda bartootaan erga inni guyyaa lama sadii darbee booda kottaa biyya Yihuudaa deemnaatti hin jedhe. Yaa barsiisaa jedha Yihuudoonni kaleessa dhagaa guuranis ajjeesuudhaaf fiigaa turan. Ati akkamitti biyya sanatti deebita? Yookiin immoo biyya sana dhaqna nuun jetta nu balleessuufi yookiin immoo ofii keetti yeroo malee duufiitti jedhaniitu rakkisu turan. Lakki Alaazaar rafee jira yoo rafee innoon kaa'edhan lakki ganama kana waanumti si jalaa mukee jiru waanti si jalaa kufee jiru waanti si jalaa bu'ee jiru maqaa Waaqayyoo isa jiraataan lafaa sii ka'uu hin jalqabaa. Wanti kufee kan inni lafaa ka'u gaafa sagalee Waaqayyoo sii dhaga'uudha. Wanti kufee kan inni lafaa sii ka'u gaafa dubbii Waaqayyoo dhaga'uudha. Gaafa hafuurri Waaqayyoo dhufuudha. Kanaaf namni dhukkubsattee jirtu namni lolamtee jirtu hafuurri Waaqayyoo ganama kana siif hin mul'ata. Namni amanu ameen jedhama. Warruma kaleessa jibbame keessatti warruma kaleessa ari'atame keessatti Yesuus ulfinaan deebi'uu waan barbaadeef ture malee akka Alaazaar durii achiin hafuu waan barbaadee miti Yesuus. Kottaan nannaa innoo ammas keessaa baasee bartootaanii Alaazaar dhufeera kottaa dhannee isa kaamuran. Isa booda bakka hin deemnaadhaan Toomaas namni jedhamu kottaa yoo duunis isaa wajjin hin duuna malee isa biraa hin hamnuudha ni qaxxalanii qajeela. Yeroo isaan deemanii kellaatti dhiyaatan Maartaan siqee yaa barsiisaa duu ati jiraattee ta'ee obboleessi keenya nu jalaan du'u ture. Ishee wajjin ergaasee isheen immoo dhuftee Maariyaamitti Maariyaam immoo ammas gadi baatee baay'eetti dula jiraattee ta'ee ammas akka isan bannu turre silaa hin qaanamnu turre inni qaani si oolchu Yesuus irra siif hin dubbata. Inni salphina si oolchu Yesuus irra sagalee sii qaba. Maraadheen karaa tafa kan jedhu gaa'ila koddii gama kan jedhu ani nan du'a kan jedhu sodaachaa kan deemtu utuu raftuu kan sodaattu utuu nyaattuu kan sodaattu utuu deemtuu kan sodaattu inni salphina si oolchu Yesuus siif hin mul'ata. Mana yaalaa dhattee salphina ooluu kan dadhabde fira bira dhattee salphina ooluu kan dadhabde Geetaa ba'e Yesuus nama amanu harka isaa ol kaafatu ganama kana salphina si oolcha Waaqayyo. Haleluuyaa! Isa salphina oolchuutu dhufe waan ta'eef nama miti. Warri Yihuudootaa yookaan warri firaa hamma humna isaanii yaalanii isa booda silaa egaa namni du'e lafarran taa'u fuulanii akka seera isaanii tawwaalaniiru. Abdii kutataniiru. Guyyaan sadii darbeera yeroo isaan itti abdii qaban yookaan hin kaa'anii waa abdatan. Namoonni tokko tokko waama dhukkubsatanii waan du'an itti fakkaatu. Lakki abdiin kutatii Yesuus abdii kee inni abdii siif ta'e deemaa gara kee hin dhufa. Lakki abdiin kutatiin Yesuus inni si fayyisu gara kee siif hin dhufa. Mee Yesuus naaf hin dhufa jedhaa. Yoo Yesuus namaa dhufe malee namni lafaa ka'uu danda'u. Baratanii milkaa'uun hin jiru. Hojjetanii milkaa'uun hin jiru. Fayyaa ba'anii galuun hin jiru. Maal yoo Yesuus namaa jiraate malee namoonni tokko tokko waan qabaniif miti lakki waan beekaniif miti lakki waan Yesuus mana keenya duukaa jiru waan Yesuus laphee jireenya keenya duukaa jiruuf jiraanne guyyaa dhagee malee wanti nu balleessu baay'eetu tokko. Haleluuyaa. Yesuus gooftaa. Har'as Waaqayyo waa sii deebisa. Nama amanutti an dubbadhaa har'as Waaqayyo waa sii deebisa. Waan si jalaa fudhatame waan si jalaa dhokate Waaqayyo siif hin deebisa. Isaa booda Yesuus akkas jedhe. Yoo amantan ulfina argitu yoo amantan hin qabaannan bara dhufa gooftaa yookaan immoo lammaffaa yookaan immoo yeroo namoonni du'an deebi'anii kaan iddoo innoon kaa'aa isaa amannee irraadhaan lakki namni amanu har'umayyuu waan haaraa hin argaadhe Yesuus. Isaa booda Yesuus boo'icha Maariyaam ilaalee boo'icha warra Yihuudootaa dhiphina isaanii ilaalee jedha garaan isaan raafame. Waaqa garaa nuu laafu qabna. Waaqa garaa nutti jabaatu miti. Baay'ee yeroo tokko tokko waan nu dhukkubee waan beelofnee waan nyaannu dhabneef waan nama harka nu qabu dhibeef garaa kutanna miti lakki
Yesuus itti agarsiisi rakkoo kee. Eenyuttuu agarsiifate Yesuus itti agarsiifadhu waan laphee kee keessa jiru. Waan yaada kee keessa jiru. Namni furmaata namaa kennuu dhiisuu danda'a. Biyyi furmaata namaa kennuu dhiisuu danda'a. Garuu isa kana wajjin yoo jiraatte inni kun furmaata siif hin kenna. Haleluuyaa. Warri isa kana dhaga'an, warri isa kana dubbifatan, warri isa kana wajjin jiraatan kiyyoon isaanii utuu qurxummiin qabiin hin deebi'u. Haleluuyaa. Warri isa kanaaf abboomaman, warri isa kanaaf jiraatan, warri isa kanaaf iddoo qabammoo waan hundumaatu wal qixxaataaf ganama kana maqaa Yesuusiin wanti wal siif hin qixxaan ganama kana wal siif qixxaachuu hin jalqabaa. Isa booda eessattuu waaltan eessa doonsan itti siif darba rakkoo keetti. Namni itti sii darbuu kan dadhabe, hiriyaan itti sii darbuu kan dadhabe, firri itti sii darbuu kan dadhabe Yesuusin itti dabarsinni itti siif darba. Haleluuyaa. Callu badanii bu'anii wawwaatanii hin himne Yesuus jedhan wanti dhaabdeetta ta'ee silaa hin fayyista turte amma garuu dhumeera jedhan. Lakkinnoo waan dhume haaressuu beeka. Lakkinnoo waan hin jirre biqilchuutti beeka. Lakkinnoo waan bade deebisuutti beeka. Humna maqaa Yesuusii wanti si jalaa dhokatee ganama kana siif hin mul'ata. Namni amanu harkasaa ol kaasee ameen jedhan. Mul'atti dhokatee jiru. Hojiin dhokatee jiru. Fayyaan kee dhokatee jiru. Utuu qabduu, utuu beektuu, utuu barattuu, utuu sammuu guddaa qabduu dhokattee kan jirtu. Ilmi Waaqayyoo Yesuus ganama kana bakkeetti siif baasuu jalqaba. Sinumayyuu Alaazaar yeroo isaa waan ga'eef du'e miti. Waanuma dinqii Yesuus ittiin mul'atuuf du'e malee. Karoorri isaa maaliif biyyi sun biyya Yesuus hin jibbite? Biyya Yesuus hin ari'atte waan ta'eef Yesuus ulfinaan biyya sanatti deebi'uu waan barbaadeef. Ammas Yesuus biyyatti jirtu keessatti, manatti jirtu keessatti dinqisiin hojjechuu jalqaba. Kanaaf kan namooti baay'een eessaa fiddee akkas taate, eessaa fiddee fayyite, maaliin fayyite, maaliin deebite, maaliin guddatte kan namoonni jedhan Yesuustu mana isaanii seene har'a ilmi Waaqayyoo Yesuus mana kee seene. Isa booda eessa innaan itti agarsiisan. Atis itti agarsiisi rakkoo. Yesuusitti amannee cal jennee teenya miti. Yookiin immoo Yesuusitti amannee rannee cal jennee teenya miti. Itti agarsiisuun nurra jiraata. Kanaaf kan inni nu waameyyuu kottaa jira kan inni jedheef iyyuu ba'aan sin irraa kaasaa kottaa. Baaddatanii dhufanitti agarsiisuun dirqama. Kan namarraa kaasu immoo ilma Waaqayyoo Yesuus. Haleluuyaa. Kanaaf akkas jedhe Maartaa fa'iin. Eessa iddoon isaa innaan lakki innoo foolii godhateera. Lakki innoo toora gadhiiseera. Yesuus immoo biyyuma sanatti dinqii seenuu barbaade. Waanuma dinqii gochuu barbaade. Maaloo namni amanu jira Yesuus dinqisiifa hojjetu. Itti agarsiisan iddoo isaa keessa. Iddoo isaa geessi, iddoo isaatti agarsiisa. Lafa dhibee keetti agarsiisa, lafa rakkoo keetti agarsiisan inni hin danda'a. Waan namaaf hin danda'amne eenyuuf danda'ama? Waaqayyo isa Waaqaaf lafa uume kanaaf hin danda'ama. Isa samii kanaaf dachee kana diriirseef hin danda'ama. Waan sitti ulfaate sun rakkina sitti ulfaate haa ta'u, waanuma sammuu keetti ulfaate, waanuma jireenya keetti ulfaate, ba'uu kan dadhabde, hiikkachuu kan dadhabde isatti agarsiisi inni hidhaa kee hin hiika. Inni hidhaa kee hin hiika. Mee isinuu amanaa hidhaan koo hin hiikama jedhaa. Namni amanaa dubbatu hidhaan koo hin hiikama jedhaa. Namni si hiikuu kan dadhabe Yesuustu siif hiika. Isa hidhaa hiikuu qabna waan ta'eef, isa hidhaa hiikuutti amanneerra waan ta'eef, isa karaa nutti agarsiisutti amanneerra waan ta'eef karaan sirkaan badu maqaa Yesuusiin. Isa booda keessaniitu itti agarsiisan. Eenyuun lafatti Alaazaar owwaalan itti agarsiisan. Waanuma namni lafa kanatti dhufee fayyuu fi deemee dhufe sammuu keessan bana, yaada keessan bana, Waaqayyotti agarsiisa inni immoo seenaa keessanii jijjiira. Ameen jettuusin yookiin karaa kanaa hidhaa kee hiika, yookiin karaa sagalee isaatii hidhaa kee hiika, yookiin immoo karaa nama Waaqayyoo isaatii karaa raajootaa hidhaa kee hiika. Ganama kan namni amanu jira harkasaa ol kaafatu. Karaa tokkos haa ta'u, karaa lamas haa ta'u, Waaqayyoo hidhaa kee hin hiika. Karaa tokkos haa ta'u, karaa lamas haa ta'u, karaa sadiis haa ta'u, Waaqayyoo hafuurri isaa ayyaanni isaa si bira ga'an jedhee. Yaada keenya qopheeffachuu nurra jira. Laphee keenya qopheeffachuu nurra jira. Ilaali Yesuus. Ani sittan baqadhee ilaali Yesuus. Ati hin dandeessaa ilaali Yesuus. Maxaafuma qulqulluu kana keessatti namooti ba'aa isaanii baadhatanii, naafummaa isaanii baadhatanii, hidhaa isaanii baadhatanii gara eenyu dhaqaa turan? Gara Yesuus dhaqaa turan. Warri amananii hin dandeessaa, hin amannaa warri jedhani akka amantii keessiif ta'eera jedhe Yesuus. Haleluuyaa. Warri amananii fuula isaa dhaqanii salphatan. Warri amananii fuula isaa dhaqan jireenyi isaanii duwwaan isaanii guutuu jalqaba. Ganama kana nama amanuuf duwwaan isaa guutuu hin jalqaba. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaan. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu.
godhu qabna. Yesuus isa waan hin jirre jiraachisu qabna. Yesuus isa waan haaraa godhu qabna. Kiristaanonni utuma Yesuus hin qabatin dubbatu. Utuma Kiristoos hin qabatin. Isa waan hundumaa uume qaban. Duraan dursitee yaada kee mootummaa Waaqayyootti yoo gatte akkuma caaffanni qulqulluun jedhu. Maatiyoos 6:33 gubbaarratti duraan dursaa isa barbaada qajeelummaa isaa mootummaa isaatti yaada keessanidha malee waan isin barbaachisu isiniif kennama jedhamee caafamee jira. Ganama kana isumarra jakee kaa'adhu malee wanta ati barbaaddu Waaqayyo siif hin kenna. Fayyina barbaadda yoo ta'e, nagaa dhabde yoo ta'e, hiikamsa dhabde yoo ta'e, hojjettee milkaa'insa dhabde yoo ta'e, eebba dhabde yoo ta'e, Waaqayyo ganama kana siif hin kennan jedheera. Fuula isaa dhaqanii salphachuun hin jiru waan ta'eef, fuula isaa dhaqanii qaana'uutu hin jiru, salphinatu hin jiru. Namni gara Waaqayyo ilaale moo? Daawit kanaaf kan inni dubbatu gara isaa ilaalaadha. Fuulli keessa naifu deebitanii qaaniin immoo lafa hin ilaaltanii. Haleluuyaa! Lafatti qaanofte sanatti Waaqayyo ulfinaan sii mul'atan jedheera. Yeroo tokko tokko biyyatti maal jedhee dhala, yeroo tokko tokko maatitti maal jedhee dhala, yeroo tokko tokko gaa'ela dhaabatte malee jireenya qabu dhala qabu. Ammaal jedhee nama keessa deddeebi'a namooti jettan yoo jiraattan akkuma Haannaa Waaqayyo seenaa kee hin jijjiira. Haleluuyaa! Hin nyaatti malee isheen hin gungunti, hin nyaatti malee hin uffatti malee bifa namaa qabdu yeroo hundumaa haasaa deemti. Yesuusitti agarsiisi nu deebisiifta. Yesuusitti agarsiisi nu furmaata siifta. Lafa barumsa keetti, lafa qonnaa keetti, lafa daldala keetti, lafa biiroo keetti, lafa tajaajila keetti Yesuusin of dura buusi nu deebisiifta. Lafa salphatanitti kan nama ulfeessu Waaqayyo qofaadha. Ameen jettuusin. Lafa salphatanitti, lafa kufanitti, lafa daandii gadhiisanitti kan nama ulfeessu Kiristoos duwwaa. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Haleluuyaa. Ameen ameen. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Haleluuyaa. Waan Yesuus achitti argamee falaasaaf fayyade. Falaasaaf waan inni achitti argame, waan Yesuus achitti argame. Kan keessa haalaanuu kan dadhabame waan Yesuus si dubbateef hundi isaa deebi'ee siif hin gala. Ameen jettuusin. Waan Yesuus si dubbateef, waan Yesuus sagalee siif erge, waan Yesuus hin qabaatteef waan hundumtuu deebi'ee gara mana keetti sii galuu jalqaba. Mul'atti kufe, hojiin kufe, hafuurri kufe, fayyaan kufe deebi'ee siif galuu jalqaba. Nama amanuu maqaa Yesuusiin ta'eera. Nama amanuu maqaa Yesuusiin ta'eera. Namni kaasuu hin dandeenye. Alaazaar isa du'e namni kaasuu hin dandeenye. Har'a immoo hafuura kufe, jireenya kufe inni kaasu ilmi Waaqayyo si wajjin jira. Waan Alaazaar ka'eef waan Yesuus achitti argameef isa duwwaa namaa guutu, isa jireenya namaa haaressu, isa waan hundumaa haaressuu danda'u ilmi Waaqayyoo achitti waan argameef har'as ilmi Waaqayyoo Yesuus si wajjin galuu barbaada. Har'as ilmi Waaqayyoo si wajjin ta'uu barbaada. Inni seenaa kee jijjiiru Yesuus si faana ta'uu barbaada. Haleluuyaa. Ameen ameen. Yesuus maalitti nuuf darba? Yesuus maalitti nuuf darba? Yesuus keenya maalitti nuuf darba? Maalitti si darba Yesuus keenya? Maaltu sitti ulfaata? Maaltu darbaa si dhorkata? Maaliin callaqamaa jirtu? Isuma callaqamaa jirtu sanatti Yesuus si darba. Ameen jedhaa maaloo? Maalitti akka inni si darbu barbaadda? Maalitti akka inni siif darbu barbaadda? Maali dhamee rakkoon kee? Maali gaaffiin kee? Saba Waaqayyoo waan matitti dhiphachaa jirtu sanatti Yesuus siif hin darbaa. Amma utuu gaafatanii maali rakkoon keetu jettanii nama kana gaafattanii yaadi nama hamma kana hundumtuu garaagara. Yesuus nama hundumaafuu deebiidha. Ganama kana itti siif hin darbaa. Yesuus maalitti nuuf darba? Isa nu itti dadhabne sana. Isa nu itti dadhabne. Yesuus maalitti nuuf darba? Isa nu itti dadhabne sanatti nuuf darba. Maalitti dadhabne? Hojjennee haa ta'u, amaanee haa ta'u, deemnee haa ta'u, humna keenya fidnee haa ta'u, qabeenya keenya fidnee haa ta'u, isa nu itti dadhabne sanatti Yesuus nuuf darban jedhaa. Mee Yesuus itti naaf darba jedhaa. Amma duukaasanii namoota baay'ee gaaffii gaafatanii rakkoo isaa himatee bitu. Mee Yesuus itti naaf darba jedhaa. Dhukkubaa haa ta'u, rakkinaa haa ta'u, lolaa haa ta'u, yaaddoo hiyyummaa haa ta'u, Yesuus ganama kanatti siif haa darbe. Ganama kana Yesuus itti siif haa darbe. Waan eessa taa'ee si rakkisu, waan eessa taa'ee si lolutti Yesuus siif haa darbe. Yoo Yesuus siif darbe malee loluu hin dandeessu. Yoo Yesuus siif darbe malee mahuu hin dandeessu. Yoo Yesuus siif darbe malee milkaa'uu hin dandeessu. Haleluuyaa. Yoo Yesuus itti siif darbe. Maarqos boqonnaa 5 yoo dubbifattanii Yesuus intala Yaa'iroosii fi dhaqee du'aa isaanii deebiseef. Meetti na dabarsaa jedhe Yesuus.
deebisuuf jedhe fira isaaf deebisuuf jedhe abbaa afaadhaaf deebisuuf jedhe ganama kana waaqayyo waasii deebisaa hin amantaa laataati. Haalaan si jalaa kan dhokate barattee si jalaa kan dhokate waanuma si jalaa dhokate mee yaadame akkasii deebuu kan barbaadan mul'ata badee haa ta'u tajaajila badee haa ta'u abjuu badee haa ta'u hojii badee haa ta'u fayyaa badee haa ta'u Yesuus ganama kana iddootti si deebisuu barbaada. Ati namanta yoo ta'e waaqayyo akkasuma siif godha. Isheen oduu tetti maal godha barsiisaan maal godha Yesuus ofuma maal godha jedhan maal godha ofuma maal godha rakkisa amma isheen raftee ittiin fayyite ennaan itti kolfani jedhe isa booda warra bu'an gadi yaaseetu bartoota isaa maatii isaa ol fudhatee ol seenee Yesuus ati mucaan ana ka'ii dhaabbadhu ittiin jedhe. Hin deemna malee baay'een keenya har'a keessi keenya dhumaa yaaddoon dhumaa kan akka yaaddoon moo hin jiru Yesuus yaaddoo namarraa kaasuun dhufe. Namni baay'een safooniin dhukkubsatu caalaa isa qaamni isaa dhukkubsatu caalaa sammuun isaa kun dhiphachaa yaaddoodhaan ta'e yeroo hundumaa kan si yaaddeessu harki waaqayyoo sirraa kaasa. Haleluuyaa! Kottu siifan deebisaa. Kottaa ol galaa abbaa faati mucaa'e. Ol seenee kayyaa mucaan anaa ittiin jedheetu maatiidhaaf hin deebise. Haleluuyaa! Waan nuyi dadhabnetti waan nuyi hojjetachuu hin dandeenya Yesuus nuuf hojjete. Dhukkuba baadhannee yaaddoo baadhannee fuula waaqayyoo dhaquun gahee koof gahee keessan fayyisuun immoo gahee waaqayyooti. Haleluuyaa! Baadhannee mana waaqayyoo fuula waaqayyoo dhaquun gahee keenya fayyisuun immoo gahee isaati. Rakkina keessanaaf furmaata qaba. Baadhannee dhaquun fudhannee dhaquun itti machuun isaa wajjin haasa'uun gahee koof gahee keessan inni immoo deebisuun gahee isaati. Yaa'iroos iyyuu hin dhaqe Yesuus hin barbaacha lafanni jiru barbaacha dhaqe. Namoonni karaatti itti adeeman isheen duuteetti hin galtuutti hin jedhan lakki waan hin galle galchuu kan danda'u Yesuus qofaadha. Lakki waan ati hin dandeenye kan danda'u Yesuus qofaadha. Hin danda'u jettee tuqaa kan itti goote hin darbamu jettee tuqaa kan itti goote hin amanta yoo ta'e waaqayyo achumaa kaasee seenaa kee jijjiiruu jalqaba. Kan hafuuraas haa ta'u kan foonis waaqayyo achumaa kaasee seenaa kee jijjiiruu hin jalqaba. Waaqayyo seenaa koo jijjiireedha. Waaqayyo seenaa koo hin jijjiireedha. Inni nu itti amanne isa seenaa keenya jijjiiruun. Ba'aan isin tulfaate namni Yesuus kottaa isin irraa kaasan. Isatti darbuuf Yesuus kan inni ofitti waa. Isatti tulfaate sanatti sii darbu. Ganama kana itti siifa darbu. Yesuus itti siifa darbu waliin jedhame. Jedhaa hundi keenya hundumti iyyuu gaaffii mataa keenya qabna. Rakkoo mataa keenya qabaachuu dandeenya Yesuus itti siifa darbu jedhaa. Isa dhokataa sanatti Yesuus siif darba. Isa namni siif beekne sanatti Yesuus siif darba. Isa ati mi'elaa itti dadhabde sanitti dhamaatee dadhabde sanatti Yesuus siif hin darba. Haleluuyaa! Yesuus amanuma isaa takkasi. Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 Yesuus erga du'ee booda bartoonni barsiisaan keenya geggeessaan keenya nu jalaa sokkeera jedhanii walitti dacha'anii lakkoofsa tokko kaaftanii yoo bifattan Phexrosi kiyyoosaa kaleessaa kaa'e sana fudhateetu annaqee qurxummii qaba. Haqee qurxummii qaba jedhee bakka barsiisaan nu biraa sokkeera kophaa keenya ta'anirraa hojii keenya ganamaatti deebina jedheetu kiyyoosaa fudhatee gara lagaatti sokka Phexros. Nus si biraa namnu dhaniitu bartoonni duukaa yaa'an. Dhaqaniitu halkan guutuutti dhama'anii kiyyoon isaanis duwwaa ta'ee galaana keessa somaa dhabanii barsiisaanis bira hin jiru. Humni isaanii laafee bakka halkan qorraan gubachaa halkan bishaan qorra waan garaa garaan dhiphachaa utuu waa tokko qabin lafti itti bari. Yeroo lafti barraaqe yookaan bari'ee jedhu Yesuus bukkee isaanii dhaabbata garuu isaan Yesuus achi jiraachuu isaa hin barre. Itti dhamaanii isaanii kiyyoo isaanii fudhatee bakka inni geggeessaan isaanii kaleessa sokkee waan jiruuf biraa sokkee waan jiruuf biraa du'ee waan jiruuf waan deebi'ee mul'atu itti hin fakkaanne itti maa ture garuu akka deebi'ee itti mul'atu akka deebi'ee isaanii wajjin socho'u akka deebi'ee isaanii wajjin nyaatu itti maa ture garuu isaaniif galuu hin dandeenye. Harrayyuu baay'een keenya waldaa keessa jirra malee waa'ee Yesuus nuuf hin galu. Harrayyuu wangeela baannee deemna malee baay'ee keenya waa'ee Yesuus nuuf hin galu. Kanaaf kan obboloonni keenya belafaatti macaafa lafanii Kiristoosin dhiisanii kan isaan yaa'aniif kanaaf waa'ee Yesuus waan hin galleef malee Yesuus qabeenya irratti sun hundaa'u. Yesuus mana irratti makiinaa irratti sun hundaa'u. Fayyaa irratti sun hundaa'u Yesuus. Mootummaa Waaqayyo nuuf kennuuf dhufe Yesuus. Ameen jettuu isin. Waan asirraa walitti qisii nuu qabee nuu kennuuf hin dhufne Yesuus. Mootummaa isaatti nu deebisuuf. Isa karaa addaan faayee waan faa keessaa baanetti nu deebisuuf dhufe malee waa'ee beekamtii biyya lafaa, waa'ee qabeenya biyya lafaa, waa'ee waan lafaa
lafarraa finnumne Yesuus. Kanaaf guyyaa tokko isuma kaleessa kiyyoo saafannise Yesuus duukaa bu'eetu Phexros kuni dhaqeen qurxummii kootti deebi'ee tan laga qurxummii qaba malee maal falanna ree hin deeman lakki garuu qabachuu hin dandeenye. Yesuus immoo bira simbiratti nan argama du'ee nan ka'a nan dhufa ani moo'ee nan kaa'e namanne ammayyuu kiyyoo isaanii sassaabbatanii isaanii galuudhaaf bakka qorri sammaatee yoon qabeen beenneyyuu namoonni qurxummii qaban foolis qaba jedhu hin ulfaata jedhu galaanni baay'een qorri nama baay'ee nama miidha jedhu fooliin isaa immoo baay'ee ciicaa jedhu qurxummiin akka magaalaatti dhuftee xabbasamtee tirii yookaan saayinara teessee bareeddee hundumti nyaatu miti gaafa laga buutanii ajaansha yookaan foolii waan qabduuf ofittuu naman buttu qulqulloofteeti gaafa ol baatu malee qaragamtee yookaan miidhicamtee seeraan bareeddeeti kan isheen magaalaa dhiyaatu yookiin immoo nyaataaf kan isheen nyaatu. Yesuus bukkee isaaniitu dhaabbachaa jiru itti dhiyaateetu ijoollee waan nyaataa yookaan immoo waan afaan bulee baafatan biraa qabdu homaa ittiin jedhan. Isa isaan laffaanii dhamaanitti isa isaan dhibbatanitti Yesuus dhufeetu bidiruu kee akkas butittiin jedhe Phexrosidhaani. Isa booda yaa barsiisaa itti dhamaa bullee waan tokko argachuu hin dandeenye galaanni kun duwwaadhaan achi buti jedheetu darbadhu ittiin jedhe. Erga itti dubbatee barsiisee darbatanii booda kiyyoon isaanii amma tarsa'utti ga'e. Qurxummiin gurguddaan lola hagana 100 ture. Baay'inarraa kan ka'e kiyyoon isaanii tarsa'uuf ka'e. Haleluuyaa. Isatti halkan guutuu, isatti bara guutuu, isatti muritti guutuutti dadhabdetti Waaqayyo ganama kana ija siif gochuu jalqaba. Haleluuyaa. Ani waa'ee qurxummiif hin dhaqe miti. Isa bara guutuu dadhabde sana. Isa umurii kee guutuu, isa karoora kee fixe, yaada kee fixe sana Waaqayyo ganama kana iddootti siif deebisuu barbaada. Kiyyoon koo duwwaadha kan jette, manni koo duwwaadha kan jette, baradhee hojjette, kallattii hundumaan eebba barbaadeen dhabee kan jette, hin amantaa laata harka kee ol kaafadhu, Waaqayyo duwwaa kee guutuuf gara kee hin dhufa. Yesuus maalitti nuuf darba isa nu itti dhamaane duwwaa keenya guutuutti nuuf darba. Ofii keenya hojjetannee guuttachuu kan hin dandeenye. Ofii keenyaaf innee milkaa'uu kan hin dandeenye sanatti Waaqayyo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus nuuf darbeetu nuuf dubbateetu duwwaa keenya guutuu jalqaba. Kiisiin koo duwwaadha, baradhees duwwaadha, hojjedhees duwwaadha. Mana Waaqayyoo dhaqee duwwaadha kan jettu jirta laata? Inni duwwaa namaa guutu ilmi Waaqayyoo ganama kana si argata. Inni duwwaa namaa guutu ilmi Waaqayyoo Yesuus ganama kana si argata. Ameen jedhadha. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Yesuus maalitti nu darba? Mee maalitti akka isinii darbu barbaaddu? Maalitti akka isinii darbu maal barbaacha dhuftan? Maal akka isinii godhu barbaaddu Yesuus kun? Isa dudduubaaf dura keessi areetutti sii darba Yesuus. Waaqayyo ganama kana kaasi sodaachisu isa si rakkisutti sii darbuu barbaada. Dudduubaan isa si rakkisu duraanis isa isin darbitu siin jedhu hin milkooftu siin jedhutti sii darbuu barbaada Yesuus. Mee itti naa darba jedhaa dubbadhaa maaloo? Itti naa darba jedhaa. Gaafa inni itti sii darbu galaanatu sii firama. Gaafa inni itti sii darbu dhukkuba si dhiisee baqata. Gaafa inni itti sii darbu duwwaa keetu guutuu jalqaba. Macaafa faarfannaa 124 gubbaarratti akkas jedhan sabni Israa'el achi deebi'anii tu Waaqayyo gara keenya hin gorre ta'eeti warri Fariyoon dudduuba keenyaan wari'atan sun galaanni dura keenya jiru sun nu nyaata ture jedhan. Utuu eenyutti nu hin darbine ta'e tu Waaqayyo keenya itti nu hin darbine ta'e maalitti akka inni sii darbu barbaadda Waaqayyo? Waanuma akkamitti waan mul'ataa waan dhokataa waan namni beeku waan namni hin beeknetti ganama kana Yesuus itti siif darba. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaa. Isa dudduuba keenyaanis dura keenyaanis nu ari'atudha. Utuu inni gara keenya hin gorre ta'e, utuu inni nu wajjin hin taane ta'e, seenaan keenya dhokateera. Isa seenaa kee balleessuuf si dhossuuf bayetti Waaqayyo ganama kana sagalee ergeera. Haleluuyaa. Isa seenaa kee dhossuuf baye, fayyaa kee dhossuuf baye, yeroo malee karaatti sambisuuf baye. Waaqayyo ganama kana sagalee isaatiin sirraa kaasa. Kanaaf Museen kan inni saba Israa'eliin seera ba'uu boqonnaa 10 lakkoofsa 13 kaaftanii yoo dubbattan lakkoofsa 12 kaaftanii yoo dubbattan amma gabii argadhaa Waaqayyo isiniif hin lolaa. Waaqayyo isiniif hin lolaa. Waaqayyo siif hin dubbata. Waaqayyo itti siif hin darbaa.
seefaanii anakkazzan isa siniriyachaa ture waaqayyo isin biraa hambiseera kan inni jedhu isa sin nyaachaa ture waaqayyo isinirraa dachaaseera kan inni jedhu mana kee nyaachaa kan ture fayyaa kee nyaachaa kan ture mul'ata kee nyaachaa kan ture nagaa kee nyaachaa kan ture namanta yoo ta'e erga kee ol kaafadhu ilmi waaqayyo yesus ganama kana si biraa hambisa ilmi waaqayyo yesus ganama kana si biraa hambisa kanaafi kan inni waaqayyo qiiroosiidhaan hojjettee yaaltee dadhabdeettaa amma gara kee dhufee danqaraa si dura horreessaa namooti baay'een hin hojjetu malee milkaan namooti baay'een hin tajaajilu malee milkaan namooti baay'een namummaa isaanii jira malee jireenyi isaanii guutuu miti hafuurri isaanii guutuu miti waaqayyo wajjin nagaan qaban namaa wajjin nagaan qaban yesus waanuma nagaa namaa nyaatu waanuma jireenya namaa rakkisu namarraa caccabsuuf gara namaa dhufa ameen jettuusi namooti baay'een hidhamaniitu hidhaatu isaan rakkisaa ture yesus dhaqee hidhaarraa harcaasaa ture namooti baay'een hojjetanii milkaa'insa dhabaa turan yesus gara isaanii dhaqeetu danqaraa gaara dura isaanii jiru gadi qabaa ture hin amante yoo ta'e waaqayyo har'a isa kana siif gochuu barbaada hin amanta laata waaqayyo waan dura keetti ol ka'ee darbaa si dhorkate gadi qabuu hin jalqaban jedheera dhukkuba ol ka'ee haa ta'u rakkina ol ka'ee haa ta'u lola ol ka'ee haa ta'u gaara jettee kanatti laaltu kanaatiif waaqayyo kan inni Zerubaabel duraa gaara ol kaanana gadi jedhii kan inni jedhu gadi jedhi ha darbu gadi jedhi ha jiraatu gadi jedhi ha guddatu gadi jedhi darbee ha socho'u kan inni jedhe kanaaf har'as gaara waan sitti ta'e waaqayyo sirraa kaasuu barbaada har'as dhukkuba gaara ta'e lola gaara ta'e yaaddoo gaara ta'e hiyyummaa gaara ta'e hafuura kee mana kee mul'ata kee gaa'ela kee qaqqabee kan jiru waaqayyo gaara sana gadi qabuu hin barbaadu gaara sana si duraa gadi qaban jedhee ilillee jira galati jira gooftaa yesuusiif haleluuyaa galati isaaf hin mala namni yeroo tokko waanuma xiqqootiif yesuus hin rakkisa lakki yesuus waan ulfaataa waan ati hin dandeenye waan ati hojjechuu hin dandeenyetti siif darba ameen jettuu laata isheen namoonni yeroo baay'ee yaala isaanii fixanii qabeenya isaanii fixanii kan isaan gara waaqayyotti baqatan kanaaf isatu danda'a waan ta'eef hidhaa ta'e mana keenya kan qabe hidhaa ta'e fayyaa keenya kan qabe hidhaa ta'e akka nu hojjennee hin milkoofne akka inni sochoonee hin milkoofne kan godhu waan hidhaadha jedhame waan ba'aadha jedhame waan rakkisaadha jedhame waan hin fayyamu yoo tokko manni yaalaa maal jedha dhukkuba hin fayyine kun hin danda'amu kun eessattuu hin danda'amu hamma jiraadhu malee kun hin danda'amu lakki yesuus hin dandeenyu siin jedhani ollaan hin danda'amu siin jedhe atumti mataan kee kan koo hin danda'amuuf hin jetteetta lakki yesuus hin natti tamante hin danda'a maal rakkina sana sirraa fuuchuu maal dhukkuba sana sirraa fuuchuu maal hidhaa kee hiikuu yesuus hin danda'a hin danda'u jettee tuqaa kan keessa jirta hin darbu jettee tuqaa kan keessa jirta hin milkaa'u jettee tuqaa kan keessa jirta lakki misiraachoo sagalee raajiin sii qaba yesuus waan hundumaa hin danda'a